እዚሁ አረብ ሀገር ነው የቆየሁት። አረብ ሀገር ባለሁበት ቆይታ ያው እኔም እንደ ማንኛውም ሰው እየሰራሁ የሚታገዘውን እየታገዝኩ ቆይቻለሁ። አሁን በጣም ደክሞኛል። ምንም ማድረግ አልችልም። Viidiyoon kun dhaamsa shamarran gola madaamii hundaatiif kan na argee narraa baratee of haa ilaaluu jetti obboleettiin keenya Immi Mallakkuu Roobsaa. Akkas ture ani biyyoota Arabaa keessatti gizeen humna qabu yeroon humna qabutti guyyaa takkitti ofii kiyyaa mataa kiyyaa qaama kiyyaa osoo hin yaadin biyya Arabaa keessatti waggaa hedduun hojjechaa ture. Waggaa hedduu kana keessatti garuu maatii koo gargaaraa obboloota koo gargaaraa xixiqqaa obboloota koo hundumaa barsiifachaan ture. Haa ta'u garuu jireenyallee nan qaban ture. Isaan hundumaa iddoodhaan hangan ga'utti ani maallaqan baatiidhaan argadhu hundumaa ofii kiyyaa jedhee osoo guyyaa tokkollee hin yaadin gara maatii kootti ergee obbolaa koo barsiisuu maatii koo gargaaruu malee waa'ee jireenya kootii guyyaa tokko yaadee hin beeku. Gola madaamii keessatti hangan hojjedhu hundumaayyuu madaamiin koo na haa jaalattu mindaa na haa dabaltu jedhee waan yaaduu fi humna koo osoo duubatti hin qusatin dalagaa madaamii irratti yeroo dabarsa. Ofii kiyyaan ganama yeroon irribaa ka'uu ciree hin jedhu bishaan hin jedhu gara dalagaa kootittan fiiga malee hanga sa'aatiin darbee guyyaa keessa sa'a ja'a misaan darbee irbaata qofa gaafa nyaadhutu jira. Osoo bishaan birciqqoo takka hin dhugin guyyaa guutuu oolee galgala yeroo irbaata koo nyaadhu bishaan birciqqoo takka dhugaa. Inni kuni garuu miidhaa guddaa narraan ga'ee waan jiruuf adaraa keessan ani ergan biyya koo galee waggaa 4 guuteera. Waggaa 4 kana keessatti garuu dheebuu maatii, dheebuu abbaa manaa, dheebuu ijoollee kootii, dheebuu haadha kootii ijaan osoo hin argin hanga ammaa maatii koo hin agarre. Garuu waggaa 4 biyyoota kiyya keessatti jiraadhe. Biyyoota Arabaas hangan dabarse hundumaayyuu maatii kootii fi abbaa manaa koo ijoollee kootan gargaaraa ture. Saantibii takkallee harkatti qabadhee hin galle. Kun immoo anaan miidhama guddaa ta'ee jira. Adaraa keessan obboloota koo kunoo ani waanan qabu hundumaa harkaa fixadhee mana yaalaa keessattan kufee jira. Kaleen koo lamaanuu feeltii ta'ee amma lubbuun jiraachuun koo baay'ee xiqqoo waan ta'eef kuni dhaamsa shamarran hundaaf akka narraa baratan jedhen viidiyoo kana gara keessan dhiyeesse jetti obboleettiin keenya kuni. Egaa asirraa waan baay'ee barattu ijoolleen gola madaamii keessa hojjettanii baay'een keenya jechuudha. Hanga biyyoota Arabaa keessa hojjennu ijoollee shamarran gola madaamii keessa dalagaa jiran hundumti keenya jechuudha. Warroonni gara biyyaa galan namni fayyaa guutuu qabu hin jiru gola madaamii keessatti hojjetanii. Kuni ijoollee amma gara biyya Arabaa haarofti gara biyya Arabaa deemtan adaraa keessan siniif barumsa haa ta'u. Warroonni keessa turtanii jirtu. Warroonni keessa hin turre garuu haarofti adaraa jalqaba irratti gola madaamii yeroo hojjennutti jechuudha. Ganama yeroo irribaa kaanu dhugaa lafaa kaane taanan bishaan keenya dhuguu qabna. Yoo xiqqaate litiroo tokko ganama bishaan litiroo tokko giddumaan dhuguu qabna. Erga bishaan keenya dhugneen booda immoo qursii keenya yookaan ciree keenya qopheeffannee nyaachuu qabna malee dalagaa madaamii qofa xumuruuf osoo hin taane akkuma dalagaa isaaniitii jarjaru nyaata qoonqoo keenyallee jarjaruu qabna. Utubaan ilma namaa nyaata waan ta'eef namni tokko nyaatu malee yeroo jiraachuu waan hin dandeenyeef gaafa biyya galanidha jechuudha. Miidhamni kun kan namarra ga'u gaafa biyya abbaa ofiitti deebi'an waan ta'eef kanarraa of qusachuuf immoo yeroo hundumaayyuu yeroo gola madaamii keessatti dalagannu of eeggannoo qaama keenyallee gochuu qabna jechuudha. Ani humnan qabaa kana ol kaasuu hin danda'a. Ani humnan qabaa yeroo biraan nyaadha xiqqoo turre jenneetoo hagabuu keenya osoo jirru dalagaa madaamii qofaaf yeroo kenninetti ofii keenya qaama keenya nyaata keenya yeroo hin kennine yoo ta'e sa'aatii ciree keenya sa'aatii laaqana keenya sa'aatii irbaata keenya yeroo hin kenninu yoo ta'e yeroo dalagaa dalagnu bishaan hin dhugnu yoo ta'e kun immoo miidhaa guddaa nurraan ga'uu danda'a jechuudha. Adaraa keessa shamarran keenya waan akkanarraa of qusannee yeroo ofii kennuun dirqama gola madaamii hanga jirtanitti isiniin jedha. Obboleettiin keenya kun amma erga biyya
galtee waggaa afurii kana guyyaa tokko boqonnaa argattee gammaddee kan hojjettetti gammaddee kan dalagattetti gammaddee dheebuu maatii ishee baatee jirti osoo hin taane mana yaalarraa mana yaalatti darbaa algaa irratti yooman algaa kanarraa kaayachaa dheebuun ishee qabeeti kan isheen jiraachaa jirtu. Baay'ee nama gaddisiisa. Viidiyoo ishee Amaariffaan hojjette viidiyoo ishee dhaggeeffadhe agaan xumuru hundumaa imimmaaninan xumure jechuudha. Dhugaa nuti gaafa fayyaa qabnu gaafa harkaa qabnu bichaadha jechuudha. Keessattuu shamarran takka biyya Arabaa deemte jechuun tokkoffaa irratti maatiin akka jibbamtu, firaan akka jibbamtu, waa hundaan akka jibbamtu beekuu qabdu jechuudha. Isa jechuun immoo gaafa kennitan, gaafa harkaa qabdan, gaafa harka hiixattanii hundi isaaniitu nama jaalatu. Gaafa dhoowwattanii gara kiisii keechanii deeffattan immoo hundi isaaniitu isin jibbu. Kun immoo akka ta'u osuma beektanuu ofii keechanii, mataa keechanii, jireenya keechanii iddoo kennuun maalidha? Dirqama mataa ofiitti nama barbaachisa jechuudha. Egaa kana fakkaata hordoftoota kiyya ana baay'ee natti dhagahame. Dhugaa ijoolleen biyya garan baay'een isaanii dhukkuba kaleetu feeltii ta'a, dhaabbachuu dadhabu, dhukkuba duddaati, duddatu dhukkuba saa 24 gola madaamitti dhaabbatanii waan hojjetaniif gadaamessa rakkina gadaamessa baay'een isaanii gadaamessi daa'ima baachuu fi dadhabee kan rakkatan hedduu isaaniitu jira. Bakka kana sani jedhee dubbachuun baay'ee ulfaata jechuudha. Rakkooleen shamarran keenya irra gahaa jiru rakkoo gurguddaa hangana jedhame hin lakkaawamnedha jechuudha. Inna kanaafuu kun immoo akka nama hin mudanne jalqabumaayyuu wanta akkanaatirra of eeggannoo gochuuf fayyaa qaama ofii eeggachuu, fayyaa mataa ofii eeggachuu, gola madaamii keessatti nyaata gahaa nyaachuu, yogguma nyaannuu dhabame jechuudha. Gola madaamii keessa maallaqa ofiitiin bichisiifatanii hojjetatanii nyaachuudha. Dhugaan isinitti hima. Maaliif jennaan yoo fayyaa qabaattanidha biyya keessan keessatti maallaqa hojjettanitti gammaduu kan dandeessanii, wanta hojjettanitti galtanii gammaduu kan dandeessan gaafa fayyaa qabaatanidha malee fayyaa hin qabdu yoo ta'e wanti biyya ormaatti hojjette hundumtuu fayyaa keetirratti ji'a osoo hin gahin dhumatti jechuudha. Amma obboleettiin keenya kun hanga waggaa afurii kan jireenya gadadoo, jireenya bakka surur nama jedhu kan isheen jiraachaa jirtu. Maaliif namni kaleen tokko kaleen feeltii ta'e jechuun kaleen lachuu dhiisaati. Kaleen takka gaafa feeltii taate ilmi namaa dhaabbachuu hin danda'u. Kanaafuu kaleen lachuu ishee feeltii ta'e jira. Amma carraan lubbuudhaan jiraachuu baay'ee ulfaateera. Ani silaa du'a hin oolu lubbuun kiyya gara xumuraarra geecheerti. Garuummoo viidiyoo kana dhaamsa obboleewwan kiyyaa shamarran gola madaamii hundaaf jettee dhugaa imimmaan lakkuu buustee boochee roobsiteeti kan isheen himaa jirtu. Kana kanatti fidemmoo gola madaamii keessa yeroon hojjedhutti yeroo ofii kiyyaa osoo hin kennin yeroon qabu hundumaayyuu hojjedheetoo maallaqan argadhu san kiyya jedhee osoo hin qabatin gara maatii kootii erguudha. Akkasumas ganama yeroon hirribaa ka'u bishaan dhuguu dhiisuu, ciree nyaachuu dhiisuu, nyaata xiqqeechee nyaachuu fi nyaatarraa fagaachuudha. Nyaata nyaachuu dhiisuu fi bishaan dhuguu dhiisuun immoo rakkoo gurguddaa akka namarraan ga'u anarraan baradhaa jettee obboleettiin keenya kun jechuudha. Namni tokko amma nyaata maal rakkoo qaba booda nyaadha jennee nyaata keenya kana kan akkuma bakka homaa odoo nutti fakkaatiin kan jiraannu ni jira. Garuu kun immoo miidhama gurguddaa nurraan ga'uu danda'a. Isiniin jechuun affeerraa gooti adaraa of eeggannoo godha.